hin beekamnu alaagaadhaani, nu Oromoodha haa nu beekani, nu rabaan sobaa nu gabroomsani, laamuu arrabaa haa nu gowwomsani. Yoo lubbuudhaan darbus goota lafeen waamu, seenaa isaan hojjetan dhalootatti dhaamu. Warra hirbuu sabaa dabarseen gurgurre, jabaa sodaachisee yartuun hin uggurre. Lubbuun hin mararre nuuf laatan gumaacha, hin jiraanne takkaa waa meeqa fakkaachaa. Osoo waadaa sabaa haalaan hin gurgurre, lubbuu dabarsanii nutti saaqan xurree. Warra daandii dhugaa jabeessee qabate, wareegama lubbuu ejjennoo godhate, qabeenya koon jenne kan horatan maatii, lafeef lubbuu isaaniin nuuf ta'an boraatii. Haleelanii diina gantuudhaaf ololtuu, ishee bara baraan sanyii keenya dhortu. Daandii dhalootaarra buqqisanii gufuu, diina dhufaa darbaa ulaa milkii cufu. Daandii dhalootaarraa buqqisanii gufuu, diina dhufaa darbaa ulaa milkii cufu. Warra sabaaf jecha lubbuun hin mararre, seenaan nu gaafatti yoo bira dabarre. Goota nama miti seenaatu leellisa, yoomuu ni milkoofti kaayyoon jaal eebbisa. Dhalootaaf kudhaama haqaaf lubbuun baatee, kanumaaf jaal sanyiin dabarsee nuuf laate. Kan nuuf wareegame buqqisuuf qoraattii, kaayyoon jaal aabbosee hin hafu karaatti. Haqaaf ni falmanna nutis bakka buunee, hin nyaannu imaanaa gootota harkaa fuune. Maqaa moggaasanii nuun jedhanis shanee, dhaloota kan cimsee haqa isaatti amane. Maqaa moggaasanii nuun jedhanis shanee, dhaloota kan cimsee haqa isaatti amane.